Taarika dhaloota eeganaa deebi'ee Arsii kana. Arsii sadiin jechuun eeganaa deebi'ee Arsii sadiin jechuun Arsee Galaalcha Hadiyya jedha taariikni Fatlabashaa. Jara keessaa eeganaa deebi'ee jara keessaa Arsii sadiin ka jedhamu Arsee Galaalcha Hadiyya jedha. Jara keessaa eeganaa deebi'ee ilmaan lama qabda, jarrillee eeganaa deebi'e Sikkoo Mando jedhamti. Mando ilmaan torba qaba. Raayyaa, Kajawaa, Hawaxa, Wanama, Qumbii, Karboo fi Koji. Daangaa Sumaaleetti haga Boorana Dhilgitti eeganaa nama torba ture. Amma Baalee Diida'a shanan ilmaan Sikkisaa jedhanii argitanii Wacaalee, Bullaallaa, Jaawwii, Waajii, Ilaanni jedhamti. Jara keessaa jara shanan keessaa Bullaallattu hangafa. Bullaalla ilmaan lama qaba, Ari'aa Jaarsuu jedhama. Ilmaan Ari'aa Jaarsuu 22. Akkiyyaa takka, Midaa lama, Sangoon sadi, Beegoo afur, Gaadoo jaha, Waraquu jaha, Biilaa torba, Adamtuu sadi, Attuchaa sagal, Eelli Joodhan saddiiqan takka, Siraaja lama, Ari'aan saddi, Sakkooran afur, Abbolin shan, Danqeen jaha, Fiilan torba, Haddaan saddeet, Madaraan sagal, Heellan 20, Asoolan 21, Giliin shan, 22. Jarri haga kanaa Bullaalla jedhama. Wacaala ilmaan lama qaba, Itayyaa Booru jedhama. Itayya ilmaan torba qaba. Heexosa takka, Ayuuba lama, Marfoon sadin, Guuriin afur, Daramxallaan jansaa, Samanyeen torba. Booru ilmaan afur qaba. Ingooyyeen takka, Jiddaan lama, Elsawwaan sadi, Waadan afur. Jara keessaa fakkeenyaaf Hingooyya ilmaan lama qaba, Dullachaa Abeebee jedhama. Ilmaan Dullachaa Abeebee 10. Ballakasa takka, Konee lama, Asgala sadi, Hachaanan afur, Qibrinyeen shan, Xeeraraan jaha, Maazazaan torba, Baadosaan saddeet, Shakmaaran sagal, Hadaagaan 10. Jidda ilmaan lama qaba, Aabbuu Ilu jedhama. Ilmaan Aabbuu Ilu 11. Hooransoon takka, Abroonyee lama, Kolooban sadi, Sabiroon afur. Hooransoon takka, Abroonyee lama, Kolooba sadi, Sabiroo afur, Gasalaan shan, Loodon jaha, Goloma nyaan torba, Ataabaa saddeet, Farrajee sagal, Gurdaaman 10, Amaan lamaan 11. Eessawwa ilmaan lama qaba, Nuunnu Bahari jedhama. Nuunnu ilmaan shan qaba. Saddoo takka, Yaabeeta lama, Ashmiira sadi, Ciimoon afur, Saba Hunaan shan. Baari ilmaan 10 qaba. Suudee takka, Sarboo lama, Farzaana sadi, Gaddoo afur, Ododaara shana, Miidosha jaha, Shawwadee torba, Shaarafoo sadde, Asalaxxuun sagal, Uruun 10. Waada ilmaan lama qaba, Miiddaa Miinya jedhama. Ilmaan Miiddaa Miinya 10. Aymaroo takka, Awwaree lama, Moddolleen sadi, Asansabaan afur, Tamaaman shan, Daayidaan jaha, Argamooyee torba, Hadooshee sadde, Alaabaa sagal, Agaafraa 10. Alaabaa qullii tokko goon eegana qaanqaan beeynellee gosti Waada. Amma Jaawwi ilmaan lama qaba, Suphaa Tuuqu jedhama. Ilmaan Suphaa Tuuqu 11. Jaawwin takka, Geetara lama, Masaraanjee sadi, Kabiiroo afur, Waxee shan, Qaason jaha, Daagulleen torba, Kubeen sadde, Gibbootan sagal, Amiinyan 10, Suraaran 11. Amma Galaalcha ilmaan torba qaba. Karrayyuu takka, Garjeeda lama, Badii sadi, Digaluu afur, Gaadullaa shan, Mooma jinjaha, Jeedan torba. Waaji ilmaan torba qaba. Jaarsun takka, Waarsun lama, Liibaniin sadi, Alii afur, Aliin afur. Waaji ilmaan lama, ilmaan torba qaba. Jaarsun takka, Waarsun lama, Liibaniin sadi, Alii afur, Boodha shan, Halchaayyaan jaha, Folqaan torba. Argitanii, jara keessa amma Arsii Boorana Bareentu jedhama. Ilmaan Bareentuti kun kan amma lakka'e kun. Kanarra Arsetti galuuf eeganaa deemee abbaa 17. Arsirra Nabiyyallaahi Nuuhitti galuufi abbaa 13. Arse ka Amboo, Ambo ka Dooyyoo, Dooyyoo ka Muruwwaa, Muruwwaan ka Burtumaa, Burtumni ka Suujee, Suuje ka Siiru, Siiru ka Iram, Iram ka Bintaam, Bintaam ka Noubaani, Noubaan ka Kuushi, Kuun ka Habashi, Habash ka Haami, Haam ka Nuuhi. Ilma namaa ta'ee wanni luka lamaan dhaabatu kuni nama lama, nama sadi irraa Rabbi uume. Haami, Saami, Yaafis haganuma bichaadha. Faranjii ta'ee, Araba ta'ee, Abashaa ta'ee, ilma namaa Nabiyyallaahi Nuh irraa ilmaan isaatirraa nama sadi wanni eeganaa Rabbi uume. Kanaaf achirraa amma gara biraa tarutti sila haga Nabiyyallaahi Aadamitti illee eeganaa deebi'ee amma gizeen eeganaa wanniidha. Isin immoo wanni waan kana fudhannaani. Ana yaaddattanii fi bari eegana sirbaafi miti. Yoo borullee yoo an du'e sheeyticha sani Rabbi haa araaramu akka yaaddanii barbaadan. Kanaaf Sheenuura Amaan jedhama. Gosti Jidda amma yoo achirra tare namni maqaan dhayin as keessa Awlijaana. Awlijaanni kuni maqaan isaa darajaa isaa addumatti odoo kalaakka'u ta'e eeganaa deebi'ee gaaf isinitti hima gaaf tokko eeganaa deebi'ee waan Arsiin qabu kana keessa Awlijaanni kun eeganaa deebi'ee sila maaliif lakkoofsa Sheenuurri akka ifenna eeganaa maa keessaa hafe akkanaan hin jenne amaanaa saniif amma kalqiin amma yoona tanaa Sheenuur garuu horii way dhufe. Hin dhufne jedha. Itti mudda. Galatoomaa jedha. Sheeka, mee waa isin gaafadha. Waan ani isin gaafadhu bakka reefi tuytansanitti. Dhagaa. Gaafii gaafadhu keessa Amiinyaaf immoo Ataabaan Hasan Hussein jedha. Bakka itti addaan bahee Hasan Huseenummaan sun maal taatee bakka kanatti xiqqoo addaan bahee jaalummaa keessatti waa'in guddaa keessatti waamamne. Amma immoo kubee. Kubeen kuni amma waadaa jedhan nurraa gale. Isin amma achi keessatti tuytan ilmaan Jaawwii jettani. Isii tana gara wallaalle waa'ee kubeen kuni maal? Kubeen ajaa'iba. Lakkin waadaa jedhaniin na karakkara nagas gaafa reediyoo dabarsellee ani. Yoo wanni eegana argita laakkawaati waadaa manatti hima. Jaawwuun mallee eeganaa deebi'ee nutti hima. Jarri wanni nuun jedhan eeganaa deebi'ee ufiin laakka'uu malee eeganaa deebi'ee wanni nutti hin himne taarika isaanii. Taqaawwamuun yoo ila kiyya gariin teenna achirraa deemte ebalurraa galte achitti deebitti yoo qabatan malee ufaan akkanumatti eeganaa deebi'ee nu waadaa jechuun hin ta'u. Waadaa takka eeganaa ani kitaaba irratti ka arge waada ilmaan lama qaba akkuma isiniin jedhe san miidhaa miinyaa jedhama. Ilmaan miidhaa miinyaa 10 aymaroota akka awwaree 2 moddollee 3 asan 7 4 tamaaman 5 daayiddaan 6 argamooyee 7 hadooshee 8 alaabaa 9 agaarfan 10. Kana kan irratti garuu isaan yoo taqaawwaman dhaloota ofii lakkaawanii achirraa itti iyyatti haayiman. Amilee. Eta Awlijaanaa sanyii kutaa harri. Horiin dhufe. Hin dhufne hin dhufne. Hin dhufne keessa baya. Hin dhufne haasaa. Eta Awlijaanaa sanyii. Dhagaa kaa jala. Eshi eshi. Awlijaanni kun ajaa'iba jarana. Biyyi garuu yoo dhaga'u arshii irraa bu'anii Awlijaanni jedha. Arshii wanni jiru malakaa malee arshii ol hin baane. Maal ta'eeti Awlijaanni wanni akkana jedhame? Haajii 7 jedhama. Aashat bakka tokkotti eegana ilmaan 7. Baatatu isaan eegan haati isaanii baata. Obboleettii jaartii eeganaa deebi'ee deessisuu irratti itti dhufte. Ijoollee jaha jalatti eeganaa dheengilee wanni gootetti. Quxusuun jara 7 kanaa Haji Naasi wan eeganaa deebi'ee. Horiin dhufu malee maal isinii godhan isaan waa'ee malee booda. Mirqaana horiin ammaa dhufa moo? Itti fidaa sheeka. Baatatu Aashan. Obboleetti baata. Dhiisa. Waan nu akira tanumaa itti beeytan. Akkana jedhe Adaamaa irratti guyyaa tokkocha taarika tana haasawaan 1700 eeganaa deebi'ee natti dhufe. Amma gasgaar namnumti tokkocha irra natti dhufe jira dargaggeessa keessa. Awwala balleessitanii dura bade sheeka. Yaa. Namni fatura Habashaa ta'e sirriidha, banuun keessan kaasuun keessan sirriidha. Guyyaa akkanaa kana gaafa argatanii, guyyaa akkanaa kana wayita argatan kana fatura Habashaa gubbarraa waa argachuu danda'e. Awlijaan itti fidaafi. Sheedudha, yoo godha. Amma warri fatura Habashaa ta'e boonni isaa duubni isaa waa dhaqawwatu haqa waliin qabu dhaabatu namni kun martuyyuu. Akkuma isin jettan kana boru guyyaa.